Ittillee gogogaarra kan jiftu gadditee kan midhaan nyaata dhiiftu himimmaan kan jigee sirra yaa'u dhiyaateera guyyaan si mijaa'u yaa carraaqoo jechaa kan carraaqtu kan ce'uuf jecha corroo kadaaktu si ga'eera guyyaa si ga'eera iyyannaa kee Yesuus dhaga'eera. Obboleecha koo maaliif aarta maaliif taphasaachofta waan darbuuf jettee maaf utaaltee galaana of nyaachifta daraaraan birraa yeroo bonni dhufu akkuma colligu ilaaluuf jirra utuu gaarri kee ursee sirraa jigu. Obboleetti koo yashee aariin har'isitti tooreche siif ergaan qaba yashee boochuun ilmaan ija booreche Yesuusiif jira sabbataa amantii kee shabbee godhu hin gaddiiniti galataan ka'ii waaqa kee faarfadhu. Inni beellata malee liqeechu baryonnaa namaa kennuun xinneechu isa kan cubbamoota qulleechu kan wanjoo hunkuteechu bulleechu itti morkatamu eenyutti hin qoosu isa kan mataa du'aa dhodhoosu Yesuus Kiristoosi maqaansa warra sattamanan ifa baasa. Ifa baasa, ifa baasa, ifa baasa, ifa baasa. Gooftaa Yesuusiin si wayya gooftaa Yesuusiin si wayya gooftaa Yesuusiin si wayya isuma si wayya yoo sana eelaan si fayya yoo sana eelaan si fayya yoo sana eelaan si fayya yoo sana si fayya. Gooftaa Yesuusiin si wayya hunduu darbuuf goggodaana gooftaa Yesuusiin si wayya guyyaa du'aan beekaniiti gooftaa Yesuusiin si wayya tabbalfinaatti fullaana gooftaa Yesuusiin si wayya isaa malee hin fayyaniiti. Laal gabareetu sanyii facaasee maasii balbalaarra galgala yaa kodeetii yoon akkam jedhee hime sii gala diinni garuu halkaniin ingirdaada facaase maasiisa mareeta yoo ani waan kana sitti mumaaf soba seeta yoo du'a yaadan diddiirratanii waan ofiitti yagoota masii wayyaa namni Yesuus amanee lubbuunsaa fayya. Biyyi lafaa kun lubbuu lafa faasii ajjeesuuf dafaas hin fayyadii nafaa waardiyaa gowwaatu balbala dhiisee rafaa. Hundaan dubbatanii beeki dugdan gatanii beeki icciitii kee golaan baasiini adaraa kee garaarraasiini Yesuusiin qabaannaan si ga'aati maqaa isaatiin du'aatu ka'aati hin kasaaru namni itti warroome wallaalaan isa waamen qaroome. Gammadee basha'uu hedda yoona nasifeeffadhu waan tokko goona walumaa gallameen dallaniini gadda keena hubee kiyaniini marrummaan ka'umaa na ilaalu dubbadheera dhugaa kana naalu dirqamaan miti jaalalumaani si eegaa jira kottumaani namni soorome garuu yoo Yesuusiin amanuu dide gammachuun qabu harkumaan gada doogola saafide. Ergannaa baree addunyaan kun nama baachisa amma naaf galee ilma waaqaatu deegaa jiraachisa wanta duugadii gammachuun shibichuu gadda baay'ata obsi eeggatu guyyaa tokko gooftaan keessi yaadata. Inni beellata malee liqeechu baryonnaa namaa kennuun xinneechu isa kan cubbamoota qulleechu kan wanjoo hunkuteechu bulleechu itti morkatamu eenyutti hin qoosu isa kan mataa du'aa dhodhoosu Yesuus Kiristoosi maqaansa warra sattamanan ifa baasa.